Jechuun maal jecha? Dubrummaa hin qabne konkaadha jechuudha. Kan dubrummaa hin qabne jechuun nama bakka hin jiraami. Dhiirallee kan homaa hin dandeenye. Dubartiin dubrummaa hin Xaabee kana kana jira abdiin. Ara bannaasi. Waan nan taane na haasofsiisin. Rabbiini. Ati maal jechuun dhugatti akkasii? Konkaa jechuun Konkaa jechuun nama konkaa jechuun nama dubrummaa hin qabne jechuudha. Ee, konkaadha tun, abboo, tun konkaadha. Bakka kanas akkas. Taaptaabii kun guddaa waan jechuun galcha mara keessaan. Anuu hin beeku, hin beekan, ilaala jira. Akka jechuudha. Akka iyyatti garuu an ka beekutti akkas konkaa nama tokko konkaa jechuun kan dubrummaa hin qabne konkaadha kun baabbo. Dhiiraanillee akkasuma jedhani. Abboo, kun homaa akkas. Nama miti. Maa inni reeshi deebise? Hin gaabbu, nu deebisime. Gowwaa jechuudha. Si taphachuu dallaal. As jalaa wanti gowwaa jechuudha. It is. 8 दिन के लिए दुबई आने वाले दोस्तों की मोहब्बत का दिल से शुक्रिया। अगर आप भी इस तरह का शेयरिंग ग्रुप तुर्की में ला join ilaha करना illallah. चाहते हैं तो हमें डीएम करें हमारे। Kan waan hin beekne jechuudha. No, no, akkasii miti. Akkasii illee miti wallaahi. Nama sammuu hin qabne illee miti. Duba maal jechuudha? Gaafiini mee gaafii irra deebiif, nama gaafii irra deebiif kun as jala deebisuu dani irra deebiif gaafii. Maal jetta siin jedhama? Abardallahoo, abardallahoo, maali ati kan Arsii beektamoo hin beeku? Waan afur daarraa jechuun maal jechuudha? Qoy, kun kan waan bishaan itti dhuganii ee irra deebii akka gara keenyaatti jedhan, akkuma gara ofiitti dubbata namni kamuu bara. Afur dallaala jechuun maali? Afur daarraa jechuun maal jechuu? Qoy, wallahi afur daallaa hin beeku ani. Iddoo maadhuma sirraa dhagaye. Duba maal jechuudha? Hin qabne jechuudha. Gaagura kinniisa hin qabne jechuudha. Laa ilaaha illallah, ilmi namaa. Bara akkuma namni bifaan garagaraa, yaadni namaallee garagaraa ante. Laa ilaaha. Ajaa'ibuma wallahi. Waan amma jira argaa. Bakka baay'ee turiyaa. Deemuufi? Yaa, koomintii dubbisu jirta, wayyaa soo jirta. Ayya, haasa'e kaa, haasa'e kaa, dubbadhati. Mee waan siin jedhu. Maa kun wallaahi atiin bakka maa siin jedha wallaahi. Maali, maal jechuu barbaadde? Bannaati natti himuu. Qubee godhatte ka amma, mee attamitti si kaasan nama asirratti kun qubee. Wallaahi azim kana beekaatiin godhadhe. Already naaf inni bakka namni tokko beektaa jaalala caalaa akka obboleessaaniin kabajaan inni malee jaartii qaba barfatiin jaalallee qaba. Maal taatee? Ishii mee akkana jaalallee qaba? Yaa, wallaahi jaalallee ta'u wajji jiraatu ta'u fuudhuu deemuu qaba. Maal taatee? Hin beeka, ee, jaalallee isaa tuunu si mul'isa, hoo baasee si mul'isa. Yaa. San hin beeka. Waan an jaalallee qaba dhaartu seet bakka beetaas bootaa jiru kana of wallaalee dhabe beeta, rabbi na baase. Jiraami bootama jiru kana of wallaalee dhabe. Anaatu qaba siin hin jenne, fatiitu qabaa siin jenne. Maarree waan akkas naan jettu seetiin an akkas ta'e dhabe siin jedha. Natti hin ta'in. Inna amma fatitti. Maaliif na keessa kanan malaal? Sitti hin jijjiirame. Wallahi das na jette, bakka hin jiraami. Haasofni kee akka durii sanii lama hin jiraami. Durii yoo xiqqoo sooma keessa irra caalattanii waliin dubbanne, sooma keessa hin jiraami. Kana beeku. Yaadattami. Na yaa, akka duraaniitiif amma os ilaalu garagara beeta haasofni duraa. Amma namni irra caalatti bareedina fuulaa minaamin ilaalaami. Amala namaati wasaanyiin wanna maraafu. Yaa. Yaa. Na amalli kan kee ka durii caala amma tolee jira, bakka namni sirraa bakka egaa jira miti. Hin jijjiirama namni kamuudha. Bakka ati amalli sirraa eessaniifuu maaliif fadhiin qeemee fadhii qeemaddu? Bakka das nama jetta kalaas. Das na jetteetta. Maa Yaa. maa kanfatti. Kan ni qaba. Ani baataa olis keessaan dubbanna. Maashaallah. Akka jetti san yeroo turte beektaa? Maatii kan keessii kabajee maal wallaahi garuu immoo iyyuu yoo deebitee nama biraa waliin deebitee illee haasoftu das na hidhuu didee naamni hin jiraa miti. Yoo san na bira dhuftee kaatee maatii kan Keessaan asuma fooloo walirraa ni qabna. Tolo narraa deeffattee turte yeroo inni deebitee kaatee aartee yeroo inni narraa deeffattee kaatee deebitee naa deebiste. Walirraa hin qabna ani tokko. Bakka amma gizee atis deemta sirraa beenis ni baa keessaan asuma maas. Ayyee keessaan galgaa akkana haasofna ammaan. Amma sumarra taa'e. Maal goota asirra teessee immoo? Xiqqoo kokkolfee xaxxabadheen ba'a. Okay, qofli taphadhoo kan biraa hojjesetti tola qoflaaf bitamuu. Akka kan kee natti hin tolu garuu ummatiyyuu kolfuun madda gammachuuti. Akka si waliin haasa'u natti tolu hin tolu garuu ummatiyyuu kolfee xaxxabadhee ba'u. Toluu baanaan kan biraa yoo tokko yoo kan biraa barbaadu baatte nu asida. Amaaraatiin kan kan yoo waan ta'e ni baana nu as mul'atu. Dhima ta'eetu hin jiraami yeroo tokko tokko kolfee taphadhe min chiggiraallee hundee rakkoo qabaa. Ani jechuun nama tokko ni jaalladheessumaa wajjin qoflee taphadhee ni jiraami. Ara si dammoo kendoom kan kendoom adda kolfillee taphnillee wanni marti adda. Sii galee immootiyyuu hin jiraa miti nama biraa waliin illee asirra ba'eeti si'a takka takka akka ollaan irraallee hin banne xiqqoo kokkolfuu naa eeyyamta. Jaartii xibqii xibqii kanneen xiqqoo ulfaata. Xibqiin beektaa? Ogaa jette. Jechuun ajaja ajaja murtii guddaa namarra keettu waan akkanaan godhin waan akkanaan godhin. It is danger. Hmm? Wallahi bakka ammaas hin jedha bannaati. Laa ilaaha namni adaa maashaallah. Maa Geetta kaa. Ibdiyyeentu maal jetti sila dhiira dhiira sii komadda waliin geette kaa. Eenyu eenyu hawaasni hin jedhu. Kami jiraan. Kana durallee waliin haasofnaa barana. Wallahi kana durallee waliin kana durallee waliin haasofnaa ani faarfatiin walii haarawaa miti. Digalee fatishaan dura na fatishaan fatishaan dura moo fatishaa asii walii haasaa turre ni fati.